Bulchiinsi magaalaa Finfinnee qaamolee milkaa'ina hojii misooma koriidaraa Kaazaanchisiif gumaachaa turaniif sagantaa galateeffannaa qopheessuun beekamtii kenneera. Waltajjii beekamtii kennuu gaggeeffame irratti kan argaman kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hojiin misooma koriidarii Kaazaanchisiin deebisanii misoomsuu hojiiwwan hangammaatti hojjetaman keessaa isa bal'aa ta'uu kaasanii hojii milkaa'inni guddaan itti argame ta'uus dubbatan. አሁን ወደ 40 ኪሎ ሜትር መንገድን ሸፈነን ኦልሞስት አጠናቀናል። yeroo ammaa kanatti daandii gara kiiloomeetira 40 hawwisuun gara xumuraatti finneerra. Daandiin lafoo kiiloomeetira 81 ta'u akkasumas daandiin biskileettii kiiloomeetira 20.7 xumurameera. Bakkeewwan ijoolleen itti taphatan 15 ta'anis ijaaramuun ijoolleen yoo itti bashannanan argineerra. Kun egaa bakka jiraattotni duraan itti galan otoo hin dabalatiin bu'uuraalee misoomaa asuma Kaazaanchis fi Lagahaarii kanneen asitti hojjetamanii kanan isiniif kaase. Kana malees bakkeewwan paarkiingii 40 ta'an konkolaattota gara 16,000 dhaabuu danda'an ji'oottan 5 kana keessatti ijaaramuun xumuramuu danda'aniiru. Hojiin misooma koriidarii Kaazaanchis ilaa fi laameen hawaasa waliin wal hubannoo guddaan hojjetamee milkaa'u kan ibsan kantiibaa Adaanech magaalaa miidhagduu dhalootaaf dabarsuuf hojiin jalqabame bu'aa argamsiisaa jiras jedhan. ነዋሪዎቻችንን በዚህ ደረጃ ቤት የሌላቸውን ቤት ስናቀርብ jiraattota mana hin qabneef mana dhiyeessaa wayita sii gaafaman immoo haasofsiisuun amansiisuu akkasumas wantoota isaaniif barbaachisu guutuun hojii yeroo fudhatu ta'us itti milkoofneerra. Ani hojichatti dhiheenyaan hordofuun amman beekutti namni tokkollee akka hin miidhamne goonee hojjenneerra. Akkuma duraan kaase nus taane ijoolleen keenya bakkeewwan miidhagoo biyyoota alaa kanawwan ta'anii akka nafneef humnaa fi yeroo keenya utuu hin qusatin hojjennee uummata keenyaaf kennuun carraa guddaadha. Kana gochuun bu'aasaas arguuf dandeenyeerra. Hojiin misooma koriidarii Kaazaanchis qulqullinaa fi saffisa ajaa'ibsiisaan xumuraaf ga'ee fakkeenyummaa guddaa kan qabudha kan jedhan kantiibaa Adaanech Abeebeen hojiin xumurame milkaa'ina argameef ragaa ta'uus kaasan. ክብራችንን በዓለም ደረጃ ከፍ የማድረግ አገራችንን ተወዳዳሪ የማድረግ ስራ በጋራ ተግብረናል። Hojii kabaja biyyaa bifa ol kaasuu fi biyyattii dorgomtuu taasisuun waliin hojjenneerra. Hojiin naannawaa balfaan guutamee fi sadarkaa qulqullinaa nuuf hin mallee biyya keenya keessaa sirreessuuf balleessuu akka dandeenyuuf barnoota guddaa ta'uu asitti hojjetameera. Kaazaanchis qulqullaa'uun haalaan miidhagdeetti. Ijaarsi magaalaa maal akka fakkaatu barsiisuuf fakkeenya ta'uuf dandeesseetti. Magaalaa deebisanii ijaaruun akka danda'amus fakkeenyummaa gaariin mul'isuu dandeessi. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee hojichi walta'iinsaa fi deeggarsa dhaabbilee mootummaa fi dhuunfaa akkasumas ogeeyyii fi abbootii qabeenyaatiin milkaa'inaan xumuramuu dubbatanii kanneen hojichaaf gumaachan hundas galateeffataniiru. ሁላችሁንም በዚህ አጋጣሚ በተለይ ኮንትራክተሮችና አማካሪዎች Raakanaan kontiraaktorotaa fi gorsitootni isaanii mul'ata keenya hubachuun biyya keenya faayidaa keenyaaf misoomsina jettanii qarshii qofaa osoo hin taane mul'atni guddaan kun galma haa ga'u jechuun hirdhina jiru hunda dandeessanii nu waliin waan hojjettaniif maqaa kootiin maqaa magaalattii fi maqaa dhaloota dhufuutiin isin galateeffachuun barbaada. Dhaabbilee fi namoonni dhuunfaa hojii misooma koriidarii kanarratti jalqabaa hanga xumuraatti hirmaachaa turanis qaama piroojeektii guddaa kanaa ta'utti gammaduu dubbachuun beekamtii argataniifis galateeffataniiru. እና መልሶ ማልማት ስራችን እጅግ በጣም አስገራሚ የሆነ deebisanii misoomsuun hojii nuti hojjenne hojii miidhagaa ta'ee fakkeenyummaa gaarii kan ittiin argannu ta'eera. Anaaf badhaasni koo isa kana. hojiin Kaaዛanችስ waan hedduu na barsiisee jira. በዚህ ስራ ውስጥ የታለፈው በጣም ብዙ ውጣ ውረድ አለው። hojii kana keessatti bu'aa bahii hedduu arginee jirra. hojii kana sirnaan akka hojjennuuf kan nu gargaaran kontiraaktaroonni hedduun jiru. haa galatooman.